Maria chuf dem no why covid kuda sagal kanada akuma be kamu ga wagato ko tayrama namni baye ni si di bame namni baye ni si ubame rakina baye du te awasi rakina awas ma ko fatun tane lubuna ma baye darbe jira why me kan maria chu da boliyada chi su da fi gafijirusimo de bisu da fi asatul argamna tertibi dubbi kenya ya kuma sai dubbe covid kuda sagal kuni galisa balaga ga makana ilalchise wato ko to dubbachu fi akasimo simo yali fabdin talali malaka fakkatu gafi talali ilalchise swan barbachisu wan umadi be ku kabu wadat dubbachu demna rakole hubanno awasa akasimo se gafi umata kisa kan ilati dubbanne chura akkuma asirraa argitan egaa balaan covid 19 kun biyya lafaa waliin ga'ee jira. Diddiimaan isin argitan kun akkuma jirutti biyya inni waliin ga'ee jechuudha. Biyya lafaa kanarra nama miliyoona 67 qabamee jira. Akka kaleessa amma kaleessaatti egaa kun dabaluu danda'a. Isaan keessaa miliyoona 1 walakkaa olii du'anii jiru. Kun egaa walumaa galatti jechuudha. Biyyi United States jalqabaanii baay'ina namootaanis baay'ina namoota du'aniinis jalqabaarra jirti akkasumas Indiyaa, Biraaziil jedhetti fufa jechuudha. United States babal'inni COVID-19 kuni nama miliyoona gara miliyoona 15 dhiyaatu qabee jira. Isaan kana keessaas 280 ol kan ta'anii du'anii jiru gara 300 deemaa jira amma. Egaa akkuma beektanii soombi namaa COVID-19 kuni primarily yookaan jabinaan kan inni miidhu somba namaati. Akkuma beektan soombi namaa ittiin hafuura baafanna. Namni qilleensa baafachuu qaba, hafuura baafachuu qaba jiraachuudhaafi. Fayyaalessi gaa X-rayiin yookaan raajii namaa fayyaalessi namni fayyaani sombisaa kana fakkaata X-rayiidhaani. Nama COVID-19 qabee daran baay'ee itti cimee hospitaala ciibsee ventileetariidha kan jiru immoo kun X-ray kana jechuudha. Jechuun egaa gurraachi lafee waan gurraachi kun danda'an mul'atu addaatee jira jechuudha. Kun bishaantu guutee jira jechuudha. Kanaafi akka gaariitti hafuura baafachuun nama rakkisa. Ventileetariidha taa'uu qaba namni kun jechuudha. ICU keessatti lubbuunsaallee darbuu danda'a jechuudha. Kun CT scanidha. Kunis akkuma kana gurraachi argitan kun qilleensa lafa jirudha. Somba jechuudha. Warri kun egaa warra inflammation yookaan infection COVID-19 kanaani yeroo nama qabu akkas nama godha jechuudha. Dhibee kanatti miti walitti wal namarraa ittisna akkamittiin babal'ina isaa dhorkina kan jedhu warra beekamaadha. Uummati waan beekunatti fakkaata egaa wal hubachiisuudha malee. Haguuggii fuulaa qabaachuudhaan walirraa fagaachuu qulqullina harkaa akkasumas immoo abdiin talaallis jira. Kanaaf egaa kana hundumaa dhaan amma tokko babal'ina COVID-19 kana akkasumas immoo rakkoonni uummataa namarraan ga'u kana ofirraa ittisuun amma tokko hin danda'ama. Kana wal yaadachiisummaa malee waan hundumaa kana waanuma beektanidha. Egaan walumaa galatti waan gaaffii qabdanii irratti haasa'uudhaaf deemna. Asirras Dr. Amaanu'eel Lubii Fiqiruunis Obbo Imaanes jiru waan ta'eef mee Dr. Amaanu'eel mee waan itti dabaltu yookaan gaaffiidhaaf deebii utubti hin deemin dura waan jette jiraate. Waaddaa hundumti keessan baga asirratti nagaan argamtanii yeroo kana hundumaas warri qopheessitanii kan irratti argamnu gootanii baay'ee isin galateeffannaa. Wanti ani jechuu barbaadu akkuma Dr. Masfiin dubbate gara biyya Ameerikaa kana keessatti as jiraanna gatii ta'ee fi yoo ilaallee nama 15,000 qabamee nama 281 oltu immoo dhukkuba kanaan du'ee jenneerra. Kun yeroo ilaallu nama 100 keessaa gara nama 2 du'aa jira amma. Yeroo jalqabaa gara jalqabaa irratti yoo ilaaltaniitu ta'e nama 100 keessaa nama 4 akkasi kan du'aa ture. Amma gadi bu'aa dhufee nama 2 du'a nama 100 keessaa. Kuni maaliif ta'ee isa jedhu ennaa dhaallee dhukkubi kun gara booddanaa kana namoota fayyaa
namota dargaggo ta'an baayinaan gatii qabaa dhufee fi duuti namaa kuni xinnoo ishee gad irraa ta'aa dhufeera. Garuu ammayyuu taanaan akka inni nama ajjeesaa jiru, nama dhibba keessaa nama lama ajjeesuu jechuun baay'ee lakkoofsa guddaadha. Ogeessota fayyaa immoo naannoo ilaallee waa tokkoon agarsiisu barbaada. Sitti ogeessota fayyaa biyya Ameerikaa kana keessaa gara nama dhibba sagaliiti hamma ammaatti kan du'e akka CDC'n jedhutti. Isaan nama dhibbi sagal kun kan du'anii nama kuma dhibba lamaaf 54 qabame keessaa. Yeroo ogeessota fayyaa ilaallu nama dhibba sadii keessaa nama tokkotu du'a. Yeroo nama bakkee ilaallu nama dhibba keessaa nama lamatu du'a. Kun maaliif ta'e yeroo jennee ilaallu ogeessota fayyaatu dhukkubsataa wajjin oola. Ogeessota fayyaatu namoota warra COVID-19 qabamanii wajjin oola. Maaliifii namni baay'een jeneraal poopuleeshinii keessaa du'e ogeessi fayyaa gadi bu'ee reet of mortaalitiin isaa jennee yennaa ilaallu kun waa tokko duwwaa nutti agarsiisa. Kunis maayini of eeggachuun haguuggi funyaaniif afaanitti kaa'achuun harka dhiqachuun of eeggatanii deemuun akka inni dhukkuba kanarraa nama oolchuu danda'uun namatti agarsiisa. Utuu akka istaatistiksii kanaa ta'e namni baay'een kan duunarra ture nama warra dhukkuba kanaa wajjin oolan ta'uu turre ture. Garuu yoo of eeggate namni dhukkuba kanarraa hin oolaa, dhukkuba kanarraa hin hafaa jechuudha. Istaatistiksii kanaan agarsiisu barbaade ogeessonni fayyaa kan isaan du'anii proportionaalii gara xiqqaadha. Kun kan inni ta'uu danda'ee fi gatii haguuggii fuulaa funyaanii godhatanii fi akka ta'e barree uummata hundumtuu kanatti amanee akka godhatu agarsiisuudhaa fi itti dabaluu barbaada. Fayyaa ta'a. Tole, galatoomi Dr. Amanuel, baay'ee galatoomi. Akkuma ati dubbatte dhibeen COVID-19 kun nama hundumaa akka miidhu nama tajaajila fayyaa kennullee nama baay'ee kan miidhe jira, kan ajjeese jira. Haa ta'u immoo tooftaan dhibee kan ofirraa ittisan kan akka harka dhiqachuu, maaskii yookaan haguuggii fuulaa kaa'achuu, walirraa fagaatanii deemuu. Kun istiraatejiin kun hammam akka inni effektiiv ta'es immoo agarsiisa gama tokkoon jechuudha. Jeneraal poopuleeshinii uummata baay'ina keessa namooti dhibee kanaan qabamanii namni hartuu na du'anii 2.6% case fatality rate amma gaariitti akka gaariitti deetaan isaa akka gaariitti qindaa'ee hin jiru. Maaliif rakkinni kun ammayyuu babal'achaa jira. Namni baay'een dhukkufachaa jiru. Amma hospitaala keenya akkuma dhibeetti warra tajaajila fayyaa warra COVID-19 kanaaf laachaa ooltee galtee harka 50 olii 50% hospitaala keessa namni ciisu COVID-19 ciisaa jira. ICU keenya keessa harka dhibba keessa 99% nama COVID-19 kanaan qabametu ICU beedii keenya qabatee jira jechuudha. Kan jechuun maal jechuudha? Dhibeen kun waan babal'atee jiruu fi nama baay'eessa keessaa namni baay'een waan miidhamanii achi galanii fi namni tokko dhibee biraadhaan fakkeenyaaf heart attack yookaan strokii qabaatee rakkina maashinii sana yoo barbaade argachuu rakkisaadha jechuudha. Kanaaf rakkina guddaadha kun. Baay'ee galatoomi Dr. Amanuel. Meel luba fiqiru kun egaa akkuma tokkoffaa akka ogeessa fayyaattis akkasumas immoo akka gaggeessaa waldaatti attamitti ilaalta waa'ee COVID-19 kun waggaa tokko amma erga jalqabee babal'inni isaas haa ta'u hubannoon uummataa maal sitti fakkaata? Baay'ee hedduu galatoomi Dr. Masfiin jalqaba waldaa kiristiyaanaa warra wangeelaa Oromoo Minnesotaa baay'ee ulfaadha jechuun fedha. Akkuma amma lamaan keessan dubbattan waa'een COVID-19 kun uummata keessatti dhukkuba duwwaatu hin ta'in dhukkuba sammuus ta'eera. Sababiin isaa otuma nama hin qabin iyyuu nama baay'eetu sodaata. Karaa adda biraa immoo waan tokko tokko dogoraa waa hubachuunis baay'ee tullee jira. Iddoo namatti diskeessii goonu kun baay'ee uummataa fi wanta barbaachisaadha. Maaliif bifa adda addaatiin yoo namni dhukkuba kana hubatee karaa adda addaa miidhama. Amma namni otuu hin qabamin dhukkufatu illee huma jira. Sodaarraa kan ka'e lammata immoo ani sodaadhu jedhee immoo kan ani dhimma hin qabu jedhus jira. Amma dhimmichi bira ga'utti. Kanaaf waa'een COVID-19 kun dhimma dhukkuba qaamaa orgaanik dhukkuba qaamaa duwwaa otuu hin ta'in
yaadu manama walitti dhufeenyu manama sooshaalii manama waan adda addaa kana miidhesa bitee fi ummanni keenyasa kanatti baay'ee rakkisaadha kan inni rakkataa jiru bifa istaatiksii isaan ilaalchisee isin egaa warri yeroo hundaa bira ooltanii dubbattaniittu bifa tokko tokkoon namoonni eessaa informeeshinii sirrii argachuun akka irra jiru yeroo hundumaa hakiima arguu hin danda'anii yeroo hundumaa hakiima wajjin haasa'uun hin danda'amne hakiimonni baay'ee biiziidha. Bifa maaliitiin wanta qulqulluu ta'e wanta ofuma feesbuukii irra yookaan yuutuubii irra namni waan barbaade haasa'utu hin ta'in waan qulqullaa eessaa argachuu akka danda'an illee kanatti diskeessii goone dhee yaada. Yeroo gaarii akka qabaannu nan hawwa egaa akkanumaan itti fufna. Galatoomii luba fiqiruu akkuma jette rakkoon tajaajila rakkoon COVID-19 kun rakkoo fayyaa qofaa miti rakkoo hawaasummaati. Rakkoo fayyaa kana immoo iddoo baay'eetti yoo gargar hirree ilaalle rakkoon qaama namaa irratti rakkina kan ga'u akkanuma isinitti agarsiise rakkina somba namaa miidhuu respiratorii siistamii namaa akka namni rakkatu akkasumas onnee namaa kalee namaa sammuu namaa miidhuu irra darbee qorqalbii namaallee saayikoloojikaalii nama miidha baay'ee. Namni akkuma beekamu namni walii wajjin jiraachuu barbaada walii wajjin interaakshinii namni sooshaal animaals jedhan warri filoosoofarooti namni wal argaa walii wajjin wal jajjabeessaa walii wajjin nyaataa walii wajjin dhugaa walii wajjin waaqeffataa. COVID-19 kana jijjiiree jiraa jechuudha. Namni baay'een manatti galee jiraa inni kaan nama biraa arguu hin danda'u. Namni tokko maatii keessaa yoo dhukkufatee COVID-19 yoo dhukkufatee hospitaala dhaquu hin danda'amu. Akka poolisii keenyaatti namni COVID-19 qabu viizitarii yookaan nama deemeessa gaafatu hin ayyamamu. Kanaafi viidiyoo inkaawuntarii yookaan feestaayimiidhaan jechuudha kan nuti arganne. Kanaafi sammuu namaa irratti illee stireesii firastireeshinii baay'ee namatti waan fiduuf jecha rakkinni kun rakkoo fayyaa irra darbeeyyuu rakkoo dinagdee rakkina guddaa fidee jira. Namni baay'een jiruu isaanii dhabanii jiru. Namni baay'een akka gaarii akka garaatti akka lafa barbaadan deemuu hin danda'anii rakkina guddaadha kan ta'e. Kanaaf egaa galatoomi luba fiqiru. Mee gara obbo Yemaaniittan darba. Akkuma beekamu egaa tajaajiluma waldaallee baay'ee jijjiiree jira COVID-19 kuni. Mee gama keessaniin walitti dhufeenya kanas haa ta'u waaqeffachuullee haa ta'u akkamittiin COVID-19 kun attamittiin isin miidhee yookaan attamittiin isin hube mee irratti waan jettee yoo jiraate. Egaa rakkinni inni uume akka waldaa keenyaattis akka waldoota hundumaattis beekamaadha. Maarchi 15 irraa kaafnee naannoo ji'a 4 fi waldaatti argamanii waaqeffachuu dadhabuun iddoo hundumaatti mul'ate rakkina kanarraan kan ka'e jechuudha. Jireenya hafuuraa amantootaallee baay'ee gara miidhuutti adeeme. Isa booddee garuu hubannoo babal'aan erga kennamanii jedhanii booddee namoonni maaskiitti fayyadamanii gilaafsillee keewwatanii eeggannaa barbaachisu hundumaa godhanii walirraa fagaatanii waldaa keessatti argamanii walii wajjin waaqeffachuun akka danda'amu baay'ina namootaa xiqqeessinee jechuudha. Waaqeffachuun jalqabamee jira. Hamma ammaatti waaqayyo nu gargaare. Eegumsa waaqayyootiin eeggannoo amantoonni immoo ofiifis godhaniin hamma ammaatti nagaatti deemaa jirra. Garuu haala isaa yommuu ilaallu dhiibbaan inni fide dhiibbaa salphaa miti. Yaada namootaa irratti walitti dhufeenya amantootaa irratti walii wajjiniin sagantaa gurguddaa geggeeffachuudhaaf dadhabsiisee jira. Rakkina baay'ee uumee jira. Haa ta'u malees amma ammaatti haalli inni ittiin waldaa keenya keessatti rakkina guddaa uume hin jiru. Kanaaf Waaqayyoon hin galateeffanna. Garuu sanaa wajjiniin wal qabsiifnee wanti nuyi isinirraati sirriidhumatti hubachuudhaaf barbaanne galgala kana. Dhukkubni kun sadarkaa ammaa kanatti maal fakkaata? Amman babal'atee jira? Tarii namni dagachuu danda'a tureera dhanna namaa ta'aa deemuu danda'a. Garuu haalli isaa yeroo ammaa maal fakkaata? Eeggannaa akkamiis ammayyuu itti fufee barbaada wanta jedhu irratti isin keessumaayyuu hojii kanaa wajjiniin walitti dhufeenya qabdu wanta taataniifi
halisa malak kan nifakatu yero ma babali nisa malak kan nifakatu fe genna kam yakkan nibar baduratti ada kasin nuflatan barbanne tole galatu mi bo imana akuma akadubatte walitu fenya na ma baye mi dejira namni wolujinta yi waqe fachun le rakina ture iro darbesimo gorsa tokko ge sotifa yawan kanandura wan gorsa kenna messe gorsa kanatisi fayedamudani amma tokko misensoti walda kamidamne gochu dande sanitu baye galata gudda qabdu gafib debetun demindura me gaggababsine wan tokko jechu dafi rakinna majuru kuni rakinni covid kura sagali kuni namindum tube kakanni jurechu amma erga alati wogato koenne wogato ko gesetti ro baye dodaddati facee rakinni sana ma baye fiti akuma dr manuel sila dubate namoti heddu miramani namoti heddu ndwani amma mo pikiti de majiraachu duran tinno akas gabjechu te ture amma mo dibe baye chaadu fechu sababi qaba kunindum duga mali bakka baye te sababi dadaddu bachu ndendeenya tari namoti gorsa silati ujiro shumalani ol ujiro shudi sudani namoti bayeni maski ufachudi sudani gegesoti amantis gegesoti fi siyasasi alto kotoko consistently one barbachisu gorsa barbachisu jiro ol shudi sudani stawdanda namoti simo nufudani stawdanda ro baye namni irondumaa kanan godin irotti injedani nuffa complacency jirata kuni mode medeme malfida dibeen kun akkanni baballatu goda yero ayyana ogga kana namni walarga wajinyata wajinnuga amma utum bekin namoti baaye namma fakkenya personally naman beku namoti baaye midamani mana qoricha kan jiranjiru ofisa ne kagare te egata ne yuma legaru rakindi kun akka san argate isan qofti maski ufachun san gaamiti namoti warikan isan rafagachu qabu egumsa barbaaji so gorachun barbaaji sa daichu me dr amanuel garake nufa rakkon covid kun jira jenne mallisa simo matokko tokko lama sadi enne lafake nye jira mallatun sa malakate yunduman matike nye wanu hubatana tifakata garu malakana darbesimo abditu jira machud abditu jira abdin ku malini tari khobi ku rasakal kuni yali tokotok le qorichalle argate jira amma tokosimo abdini talali ukan kitibata jira kan jedutu jira me yulu magalatti abdin jiru mal fakkata akasmasimo akka ogeisa fayya tajajila khobi ku rasakal namota qabani fi namalatu tokotti iname tajajila fayya kamiyargata qorichisa akkamakkateeme akkatirratti as of the barbadeni